Keessatti uf laalaa jechu. Dubbii hayyuu. Namni qalbii qabu akka laale daawwiteetti keessa uf laala. An bakka kana keessaa eessa keessa jira jedhiitii uf laali. Mee daqiiqama xiqqoo an amma gad sii dhiise tana dhageeffadhu. Yoo maqaan kan kee achi keessa hin jirre, maashaa Allaah, ati warra jannataati. Mee al tokko ofitti as deebinee laalla, zabana ammaa namooma jechaa oolla. Mana keessa taa'ee dhaabbata magaala, miidiyaa banatee wal xuruursaa oola, jecha nama garii maaltu danda'ee laala. Bifa wal arrabsaa nisaa farjaalaan. Hundaa isatu kalqee qaba Rabba laalaan. Adii fi gurraacha, diimaa fi magaala, dheeressuu gabaabsuu, jajallaa qajeela, fokkisuu bareechuu gowwaa fi abshaala, abbaan warshaa tokkuma mootii Rabba laala, waan inni uume tuquu dubbiin isa laala. Hammeenya sii laalla, of tooyachuu yaalla. Yaa Rabbi nasrii ni kajeella. Irra caalaa dubbiin bakki inni itti hammaate. Dargaggoowwan keenya dhiiraa dubra taate. Naamusa namoomaa akka waan keessaa baate. Waan dhoksaattuu hin jedhamne fudhattee gad baate. Keessumattuu kanneen maatiirraa fagaatte, kan rakkoo jireenyaa fooyyeffachuuf yaate. Wal arrabsuun qarooma faatti fakkaatte, namummaa waa xiqqootu arraba hammaate. Maqaa haadhaaf abbaa, maqaa amantii nyaate, miidiyaan zabana waan isiin nuu taate. Akka hin taane taate irra caalaa wallaala. Yaa Rabbi nasrii diinii kajeella. Gaafiin lubbuu kootiif isinii dhiheessu. Dhagahi ergaan koo si biraa geessu, yaa nama arrabaa jechaan wal madeessu. Biyya duniyaa kana bara dheeraan teessu. Maal jetta mee gaafa fuula Rabbii geessu, gaafa jecha keenya gaafii nuu dhiyeessu. Of gaafadhu mee waan deebifachuu teessu. Beeksota manguddoo irratti waa odeessu, khayrii qabaattullee of jalaa balleessu. Inni zabana ammaa raajii dalageessu. Jiru warri abbootii qabriitti xiqqeessu, yoo wallaala ta'e Rabbi si haa sirreessu. Yoo beeka hammaatte nurraa si haa fageessu. Osoo duniyaa teessu of yaadadhuun tola, yaa Rabbi nasii diinii kajeella. Faaruun keeti yaa Rabbi yaa Mawla, arjoomni kee waa hunda caala, nu buufte karaa daandii qajeela, yaa Rabbi milkii sirra kajeella. Faaruun keeti yaa Rabbi yaa Mawla, arjoomni kee waa hunda caala, nu buufte karaa. Daandii qajeelaa yaa Rabbi nasrii diini qajeelaa. Zabana dhiyeenyaa kana wanni taane naamusni namoomaa nu keessa. Ustaaz Raayyaan tokko tokkoon maqaa keenya dhahee Oromoo miiliyoona hagasii ta'a miidiyaa gubbaa jirtu tokko tokkoon ka tokkollee maqaa keenya hin dogoggorin nu yaamanii jiranii. Deemaa maqaa keessan dhageeffadhaa. Tokkoon tokkoon keessan. Daqiiqaa xiqqoo tana wanni irraa waraabee isinii gadhiisee fi akka dhattanii chaanaalii isaanii irraa dhageeffattaniiti. Deemaa dhageeffadhaa. Hundi keessanuu maqaa keessan keessatti uf laalaa jechuudha. Dubbii hayyuu namni qalbii qabu akka laale daawwiteetti keessa uf laala. An bakka kana keessaa eessa keessa jira jedhiitii uf laali. Mee daqiiqama xiqqoo an amma gasii dhiise tana dhageeffadhu. Yoo maqaan kan kee achi keessa hin jirre, maasha Allah, ati warra jannataati. Mee al tokko ofitti as deebinee ilaallaa zaban ammaa namooma jechaa oolla. Mana keessa taa'ee dhaabbata magaala. Miidiyaa banatee wal xuruursaa oolaa jecha nama garii maaltu danda'e ilaala. Bifa wal arrabsaan isaa bareejaadhaan. Hundaasatu qalqee qabara balaalaan. Adii fi gurraacha, diimaa fi magaala. Dheeressuu gabaabsuu jajallaa qajeela. Fokkisuu bareechuu gowwaa fi abshaala. Abbaan warshaa tokkuma mootii rabbalaala. Waan inni uume tuqu dubbiin isa laala. Hammeenya si ilaala loftoo yachuu yaalla. Yaa Rabbi nasree diini qajeella. Irra jalaa dubbiin bakki inni itti hammaate. Dargaggoowwan keenya dhiiraa dubra taate. Naamusa namoomaa akka waan keessaa baate. Waan dhoksaattuu hin jedhamne fudhattee gabbaate. Keessumattuu kanneen maatiirraa fagaatte kan rakkoo jireenyaa fooyyeffachuuf yaate. Wal arrabsuun qarooma faatti fakkaatte namummaa waa xiqqootu arraba hammaate. Maqaa haadhaaf abbaa maqaa amantii nyaate miidiyaan zabana waan isin nu taate. Akkan taane taate irra caalaa wallaala yaa Rabbi nasree diini qajeella. Gaafii lubbuu kootii isinii dhiyeessu. Dhagahii ergaan koo si biraa geessu yaa nama arrabaa jecha wal madeessu. Biyya duniyaa kana bara dheeraan teessu. Maal jettamee gaafa fuula Rabbii geessu gaafa jecha keenya gaafii nu dhiyeessu. Of gaafadhu mee waan deebifachuu teessu. Beeksota manguddoo irratti waa odeessu khayrii qabaattullee of jalaa balleessu. Inni zabana maraajii dalageessu. Jiru warri abbootii qabriitti xiqqeessu yoo wallaala ta'e Rabbi si haa sirreessu. Yoo beeka hammaattee nurraa si haa fageessu. Osoo duniyaa teessu yaadadhuun tola yaa Rabbi nasree diini qajeella. Faaruun keeti yaa Rabbi yaa Mawla arjoomni kee waa hunda jaala nu buuftee karaa daandii qajeela yaa Rabbi milkii sirra qajeella. Faaruun keeti yaa Rabbi yaa Mawla arjoomni kee waa hunda jaala nu buuftee karaa daandii qajeela yaa Rabbi nasrii diini qajeella. Zabana dhiyeenyaa kana wanni taane naamusni namoomaa nu keessaa godaane akka waan daganneetti kaayyoo biyyaaf yaane akka waan bor ilmoo faadhaaf abbaan taane biyya duniyaa jirraa ta'u akka hin daganne aafiyaa namaan haadha meeshaa Rabbii baanne nu bira kaamee malee.